isaanii gandi isaanii gosti isaanii fi qaanfachuu jirti jara san. Sigal saniifu guyyaan kun ni dabra. Guyyaan reefi Oromoo harree fe'amee akkatti itti qoflamu kun ni dabra. Guyyaatti aanumee bi reefa keetii ta'e harree fe'amee warra deengadda akkas nu godhee jiranii uummanni ma tokkotti isin beeka. Eenyuun mootummaa tanaa wajji waan kana godhaa jira. Eenyuun mootummaa tanaa wajji Oromoo xiqqeessaa jira. Uummanni takkatti isin beekaa jechuudha. Ifi eeggadhaa obboleeyyan kee. Ni dabra guyyaan kun. Liqimsaa takka tarrabbisi kennu jechuudha. Abbaa ureetutti yaada lubbuu tanaa rabbii ure. Kabajallee isiniin qabuun siin jee bara. Nama miseensa isaatii kabajaa qabuu miti. Durriyyeedha namichi. An dhugaan siima. Silaa osoo kabajaa qaba. Baraarraa Gabra Tsiyoonfaan Geetaachoo Raddaatiin akkasii wal lolan bar jaala keenya Geetaachoo jedhanii ni bar yeroo hunda. Milaal. Ummata sirna beeku, hajaarmaa beeku. Tanneen ammoo nuun maal jetti diinota jettiin ergamtoota Ijiptii nufaan jetti. Sigale nu kagartee paartiin tu duyda keenya irratti itti arrabsamne, itti xiqqaanne, itti diigamne, itti namaa gabbaane, itti gartee warra lubburraa wal jaalannu. Jaawar faa kan wajji guddanne kana itti wal dhabnee sigale itti nama keessaa gallee paartii itti akkas taane arraa Haftaamuu Lammuufaan Finfinnee taa'ee warri akkas nu godhuu ture. Sigale Dammaqaan faan Qaallichi Gannaqaan sun siida OMN irra bahee siida Minilik Qaallichi gartee namni dizaayina maaliin jaaree dahabaan jaaree biyya alaatii fide isa jedhee Qaallichi yeroo duraatiif dubbate Dammaqaa sani. Arra isaanii akti. Sigale abbootiin jijjiiramaa maaliif durriyyeen gartee kabajaa nama isaa wajji laffee hin qabdu jechuudha. Ifiifuu kabajaan qabu kabajaa maal beeka? Silaa osoo kabajaa beekee jarri kun jara guyyaa golgolaati jeennuuf kabajaa qabaata. Lammaa Magarsaatiif kabajaa qabaata. Gaddoo Andalgaachootiif kabajaa qabaata. Taayyee Dandaatiif kabajaa qabaata. Hangaasaa gartee ka isaa jecha barraa bahar harka naqaa ture saniif kabajaa qabaata. Anaaf kabajaa qabaata jechuudha. Arra laali warri tokkoffarratti isaan arrabsan warri tokkoffarratti isaan diina keenya jedhan nuyi. Paartii kanaatii jecha ummata keenya dhabin. Ansiifin himu. Warrootni tokko takka wal beekne sigale waan isin keessa jirtaniis waan isin keessaan jennuus wal beekne sigale. Ummata keessan Qaallicha kanaa jechuudha. Qaallichi bakka summaa'ee jira. Sirna kana sirna nami afooshaa namichaa tanaa jecha ummata keessan hin dhabina warrichi keessa jirtaniis. Warrichi keessa jirtaniis. Tahayyoota keenyatti hin deebi'e. Eegaa warrichi keessa jiru hangana jee booda tahayyoota keenyatti hin deebi'a. Hayyoonni keenya mooraa diinaa huqqisa mooraa sabaa gabbisa. Yoo ummanni miidiyaa irratti isin dhiyeessee maaltu lafa jira itti jirra maarree godhu yoo haga yoom itti jirta. Namni meeqa xaragamuu qaba. Namni meeqa buqqa'uu qaba. Itti jiraachuuf namni meeqa dhumuu qaba. Hangas gaazexeessitoonni hayyoota keenya nu dhiyeessitan wanni gaafattan namni meeqa buqqa'uu qaba. Salphinni akkam dhufuu qaba. Tokko ta'uudhaaf wal cinaa dhaabbachuuf wajji dhaabbachuuf sigale suuta ulaa gallaalteetuma yoo weezarri sitti tole waa darbattee ol deebi'uu osoo hin taane full time godhatte hojii saba eega rabbi si kenne amaanaa rabbi si kenne tana bakkaan gahuudhaaf itti cinqamtee dalaguun dirqama jechuudha. Hayyoota Amaaraa laali. Fannoo bakka dhibbe jirtu tana waliif fiduuf hangam takka dhukkubsachaa jiran haga warra marii biyyoolessaatiin baatutti. Olola akkama ofaafii jiran amma waboo dheengadda yaada siituu irraan fuune. Gaafa marii biyyoolessaa yaada uummataa walitti qabna jaansan waborraa yaadaa hin fuune. Arra fannoo irraa fuunee janii olola oofu jiran jechuudha. Sigale. Hagas takka gartee warri 4 kiiloo jiru hasaaniitii fi isaan wal quba qabanii jechuudha. Ati hangam takka nama kee quba qabda.
والقافتشون أنا في سر جرتي نبتشو وانا تيجتون أبو جنا وقان سيما أما نمني قلبي دان قرتي وبون التمدتي ماريدا هاسوفتا ماريفتا قال لي تيو مناسا دوبات يتي ولد أوجرات حاجة أفتي أدسات لويتوتي نما قرتي كيش جومتي مالف نمني يو نمو في تاتكنا هيج نمو ما إيجا في تاتك ونمو مرة بهجرة هيج تيجي نما ريفا نما هرّيد أنو جيوفو ديقرتوني سهر كدوان ريفا نما تيجي ريفي بر already خبجا كبابر ريفته فيتو سميت والله فيتو جوبي فيتو كفيتو قولي ريفين دباتو إلا لا تو خريفة كس قدوسان تو ريفة سيجي ريفا وجي فركسو جراجة نمني خين هيوني خين ناس ريفا خنا الروا بربادو جراجة ديسا هديرو هاي مورال لما نمتنا جنة أما واني سن الرأي قمو مريقو بيسو دا بيجالت يودو قوان سباها دودن يودو قوان سباها قبسويتن يو فايدة تيسا لالتاني فايدة چانسي دا قبساو تنجران قوتنا يوتا ورمو والقهي هتتما يامو واني قرتي عرى ورميا خيسة تهاجر تهيوني ندوچف دخترين ندوچف انتلان سياسة خواني خوني ندوچف اكتيفيستي واني خوني ندوچف قباتا واني خوني ندوچف سيقالي بيخاف واللالا واني عرى ريفي هرر في أميدي مخوني إنه هدوچف واني سادوچ سانجرتو واني سادوچ سانجرتو واني سادوچ ساتكتين جرتو فايدة ساقو فلالجو بكمتي قبو فيدمي لقيتي قبو فيدمي إسنتين كاسا دفع بككنا ناخنا دفع أنغو تناخنا جي إغرتي چانسي لالجو قوفا جنيتي فلناي أمتا تكو خغوتا قدو خلوينا قدو hoogganaasaati ummanni gootaas luyinaas ka godhu hoogganaasaati ummanni luyinan qabu oromummaa cal jettee tees oromoo yoo namni wal ijaaree kaasuu baate maal yoo ati karakara haasoyte yoo barrabara haasoyte sigale yoo ati har'a waan biroo jettee boru waan biroo ummanni konfis ta'a jechuudha yoo har'a ati ilma oromoo jettee boru ilma tigree jette ummanni konfis ta'a jechuudha sigale so namni keenya keessattuu hayyoonni keenya isintu ummata burjaajeessaa jira akka namichi moor ummata fixu isinii haala mijjeessaa jira sigale waatak qabsoo karaa nagaa wanni jamu cufamte hulaa cufee jira namichi tana walitti hima qabsoo karaa nagaa maarre wanni jaamu isa biran jirtu hulaa cufee jira تكتين اللي بيخو خاتا قف سرتو كوغيدو في وان بيخو قف سرنو ما نندنو مليلك الرأي قالي هنگا قال لي چخانتي سرني هندي قرتي ياد أداتين بقى مالي وهما قلفما وياني انجينا وياني تنكافني انجينا أبيجي تنكافني يتيو تديبا قلت قلفما سنج أبسي مالي واتك انجيني خونجرو قلفين وإنجينا وياني خافته سيجله إنجينا أبي خاصون دنديس سنيفو مال قدو قبت قلفي إنجينا أبي خاصو دنديس رديبو قبت قوان هم نمالين بيخو قوان كبجا صدسي سيجله كنا كسي أما موتومان كو موتوما قرتي بر موتوما توكو namni bar mootummaan background takka base social base kan jedhanii san qabaachuu qaba kun bar social base hin qabu durriye kanumatti fi wal jaarteetuma garte qaallichuma kana faarsitu isaa waaqeeffattu isaa rabtu isaan kaatu jechuudha wanni jiraasani malee gartee amma wanni gartee akka sirnatti heeraa cabe maali cabe miitirkishoo cabe sirna paartii cabe maarreja namni yaada tokko qabu hin jiru jechuudha paartii tana keessa
ati paartii tanayyoo dabalamuu feete akkuma nam tokko dhayiteetti dabalamtee dalagaa naa heddi jettaan malee akka sirnatti akka dhaabatti wanni ati itti dabalamuu dandeessu hin jirtu jechuudha. Maaliif sirnan qabdu? Yoo fedhe akkuma Xalaa'uu Masadiin inni akkuma Taayyee fa'aa geggeessisanii si geggeessaa jechuudha. Asitti afooshaasaati. Waan akkanatti teessee qalbisuu caalaa sirna jaarrattee humna qabdu tana fayyadamu. Anniisaa waboota lafatti bilaash ta'u jirtu tan. Anniisaa waboota gartee asiin nama isii qabu dhabdee kophaa fiigu jirtu tan agartee itti fayyadamuu dirqamaa jechuudha. Dhumaatii uummata kanaatiif namni hundi anarraa eegali. Namni namicha kana deeggare hundi dhiiga inni gannaqu kanarraa gaafatama. Hundi keenya anarraa jalqabeen siin jedhe. Hundi dhiiga inni gannaqu, ummata inni buqqaasu, ummata inni manarra diigu, inni hundi nurraa gaafatamnaa jechuudha. Akka waan qulqulluu, akka waan maalitti ifin lakkaa'ina anarraa eegali yakkamtoota hundi. Sababa namicha kana deeggaruuti. Saniifuu yakka keenya san qulqulleeffachuun akka isa gadhaabne sanitti mooraa qabsoo Oromoo gadhaabne. Boonumaatu gadhaabee bara piipii ni beeytanii. Namni yoo duraan piipii jee nyaataa osoo jarkan kaa'u bara akka waan udaan harka keessatti si lakkaa'anii. San urgeessinii arra bari ilma Oromoo jechisiisu jirra. Mooraa qabsoo Oromoo urgooytu san sakandii takkatti walitti deebiftee ziggodhu maaltu si dhorke. Warri aabaa warra waboo tanarraa sodaa qabdanii waboon ta dursanii miti naa isiniin jee ijoolleen ammaatu ijoollee ariifa. Waan dur kutee siif dhiifama. Siif dhiifama gooti bar daawwi kana fa'aan nama jiilchee beeyta warra mooraa qabsoo Oromoo keessaa gani jedhanii mataa sirraa darban beeyta. Sin dhiisanii namani jiilchisan isaanis galee waboon sun waboo tana sanii miti tammaatun. Amma waboon nama qalee waboon nama buqqisee maarree kan hijiba waboo abiyyiiti. Nuti sirri beeyna waboo shimallisichi keessa leenjisee baay'ata kennee fi maal godhuutu nama fixu jira malee waboon qulqulluun dhugaa sun hay waboon ummata jeesee bar bosonni isaa ummata onnee ummataati. Onnee ummataa keessaa ibbaasaa mee yaadeeti. Zigale. Waboon ummata kana yoo jeese ummanni kun kuunoo deema jaan sigale. Onnee ummataa keessa jira. Ummata kana jeesee onnee ummataa keessaa ibbaasa. Waboo fakkaatee huccuu uffatee alaabaa ol qabee guduruu godhatee deemee nama jeesaa jechuudha. Waboo jee. Akkasii yaadu waboon qulqulluun dhugaadhaa ummata keessa moora akkamitti. Hiikaa waboo kana tursiifne jettee teessi malee wanni isiin nama jeeftu tarkaanfiin isiin namarra fudhattu hin jirtu jechuudha. Adabbiin ni jirti san Ameerikaanis numa gootii. Raashiyaanis numa gooti addunyaa guutuu godha jechuudha. Adabbii nama sirraa gattaa'u dide nama gartee diinaan fuudhee si barbaadu. Lukkee diinaa luka cabsuun hooma jiraati. Mutuu lukuma nu cabsuun hin barbaanne rabbumaan nu baase malee. Sigala. So saniifuu amma ijoolleen gartee yoo dur ati diinaa wajji dalaguu turtee bakka as deebite wallahi dhiifama sii godhan. Anuu dhiifama naa godhanii jiran. Dhiifama sii godhanii sheekha. Sigale. Ganaa ittiin deebiin akkuma rabbiin gartee dhiifama isinii godhee ganaa diliin dalaginaa jiru. Aset ijoollee ariifana. Sigale. Yatamaari lij no endese. Si saniifuu warri dursa akka warra dursanitti gartee laaltanii nuudhumattee yoo jarri kun qabate nuudhumattee wanni jedhamu isa waan durii nama madaalu. Sigale. Siyaasaan ni jijjiiramti. If jijjiira. Amma marroon faan nama kutaa torbarraa dhaqee miti nama 6 kiiloo keessa ture ni beektanii. Nama gartee barumsaanis hin hamatamne jechuudha. So gootummaa fi sabboonummallee nama hamatamne jechuudha. Paartii namni kanaa hoogganu wanni dila sirraa yaaddu hin jirtu. Even yoo si jeesellee yoo saba keetii dabarte ati duuteetuma uummanni Oromoo qaanii tana keessaa yoo bahe. Ati duute anamma du'ee Oromoof jecha du'ee wallahi Oromoon ajjeefamurraa daangaan Oromiyaa sarbamurraa karrayyuun tun akkana ta'urraa yoo an du'ee kan baatu taate an du'ee wanni sun
ummata sanii dabaruu annam tokko sigalee miliyoonaroota miliyoona ganaa dhalachuu taa'utu jira Oromoon sigalee. So saniifu warri gartee shakkii qabdaniis akka durii ilaaltaniis jarri kuyyoo qabate gosa abaluu dhabamsiisaa yoo qabate amantii abaluu dhabamsiisaa maal jettan sun firraa dhiisaa naa isiniin jee. Dubbii anna sirrittiin keessa arge. Ijoolleen garaan jabaattu. Iyyaaddeenaa wallaa garaan jabaatan firraa dhiifama namaa godhan dhiifama jennaan. Ifiin kan qawwee hungarree ummata ifi osoon isaan ajjeesu isaanit dha'uu haakimuu turanii badduun piippiitanaa ififu tareefa fuutee harree feetee ooftu. Bari yeroo duraatii miti jimma keessa gaafa reefa harkisan yaadattu lafarra harkisan. Lafarra harkisuun sun ummatan jiilchine janiiti amma reefa fuudhanii yaa'uu eegalanii jechuudha. Amma taraa tana harreerra godhanii booda matar asirra kaayyatanii deemanii qabiinaa taa'e maaliif waan sagantaan qabdu ummataas hin qabdu ummata kabajjuun qabdu sigalee. Bar yoo ummata kanarraa abdii qabaatte ummata kana kabajjaa. Bar piippiin ummatarraa abdiin qabdu beek. Amma uggii ummata keenya maarree keenya jettu kana dhuga si fakkaatti. Caayaa maarree jedhanii uggii isaan kijiba gartee ajensii isaanii san gartee deemaati kaadiree dakaa tana cinqaa jedhaniin ijoollee durgoo baasaniif ijoollee miskiina OBN keessatti teessu tana uggii isaan gate ergan kana waan ummata yaadu jiran si fakkaatti. Ummata isaan abdiirraa hin qaban. Ambar Oromoon tun takka na ajaa'ibsi. Gurbaa isinirraa abdiin qabne keenyaa jettanii ni barreessu. Sigale. Piippiin uummatarraa abdiin qabdu. Haga jiraattu humnaan jiraannarraa abdii qabdi. Sigale. Abdii qabdii jechuudha. So namni kanaa siifii sinilu. Seenaa teetiifii sinilu. Aadaa teetiifii sinilu. Daangaa keetiis siin tiisu. Daanguma aangoosaa. Daangaa kursiisaa. Daangaa garaasaa. Daangaa hattoota isaatti hiifata malee waa takka wanni inni daangaa sabaa tiisu hin jirtu jechuudha. So saniifu walii qabatti warri woboo shakku jirtanis hin shakkina. Naa isiniin jee woboonis duyita kharaabanii. Haamad hayyoota dhiyeessi. Oduu himaa adda addaa kana kaa ilaal namni ka afaaniin akka tatattajuu kanaa jira sigale. Sigale damee ololaa. Damee siyaasaa. Damee maali damee waraanaa already ta'ajaa'iba harkaa qabdan. So waan irratti guunnee fi waan gartee isaan qaban jabeessinee fi yoo itti sossoone wanni nuti hin goone hin jirtu jechuudha. Wanni nuti hin goone hin jirtu. Wannummaan ati fannoon lafa istiraateejii eenyuu turre jira wobomoo fannoo turre jira meenaa. Yoo wanni takka taate eenyuu dura Finfinnee ol seenamma. Yoo wanni takka taate dila fannoon chiyaatee dhuftu woboorra fuuma jirti ati kayaata keeti. Yoo isiin raftee dammayfatteen jaarrattu waan dhufuun beekamu. Humnaan gam takka qabda jettee yoo wanni takka taate biyya tana kontrool gootee sigalee wannatti godhuu dandeessaa jettee gartee deemtee isaanii wajji diskas hin gootu. Adda teessee asii uummata burjaajeessitee jarri noorzii ijaaramee nu dhufu jira warri kaabaatii maarree jettee uummata rakkiftu. Saniifu inni ajanduma isinii baasa namichi. Namichi maas kabajallee isiniin qabu. Irrumaan sii deebi'a waan hin sirri beekuuf. Nama Oromoo caalaa tuffatu qaba biyyi. Nama Oromoo amma isin Amaaraan nu dhufu jira Amaarri. Amaarri osoo dhufe Amaarri duraanuu 4 kiiloo jira. Meenaa himi Amaarri yoo dhufe sirna Minilik deebifne jaa Minilik already duraanuu dhufee ol ka'ee haasa'utti hin jiru. Abiyyi haasa'isiisaa hin jiru. Minilik keenya sanii isinirra qabsooytanii nurraa baasuu deemtanii isa eegganna yoo jaan irra waa ittiidha sigale. Minilik duraanuu ka'ee haasawee waan jiraa hunda nuu himee sigale. Yaa ilma kiyya gaa nagaa jiraadhu waan akka keetii jaaladhu qabu ilma kiyya nagaa jiraadhu jee Minilik Abiyyi dhaammateen kunneeme. OBN hundaan nu dabarsuu ture. Miidiyaan biyya sanii guutuu Minilik haasawu. Mee sirni haareetti fannoon fiddu kaminaa himi. Siidaan Minilik jaaramee jira. Seenaan Minilik jaaramee jirti.
Maarree aduwaan jaaramtee jirti. Aduwaa kaloolee Oromoo hamma tirkish. Warra lolee osoo hin taane kafaarfamu hoogganaadha. Hoogganaan aduwaa eenyu Miniliiki jaalattee jibbitee yoo aduwaa harka dhooyinne Miniliikiif daareektii harka dha'u jirta jechuudha. Maaf itti jibna? Maa dhugaa walitti himu? Mee wanni mafannoo yoo dhufte jijjiirama fidduut namnummaan fa'aa maqaa yoo wal jijjiire malee sirni Miniliikii fi sirni namicha kanaa maaliif wal dhabu? Miniliikis Oromoo salphisuu ture kunis salphisuma jira. Miniliikis Oromoo buqqisuu ture kunis buqqisuma jira. Miniliikis Oromoo gudeechisu jira kunis gudeechisuma jira. Sigalee. Miniliikis aadaa Oromoo gadaa facaasuu ture kun rashanu jiraa'u gadaa. Sigalee. Kun abbootii gadaatu rashanu jiraa'u. Miniliik ban lubbuun jiraadhaa jeetu aangorraa guyyisee dhiise. So saniifuu awwanni isiniin jiru. Sigalee. Namni gartee akkam taana jee akka ta'uun dhabu. Hayyoonni keenya akkam taana irra deebi'uu qabdanii asumaaf fakkeessuu qabsaawaa fakkeessuun hin dalaydu wanaaboota. Dhugaadhaan sabaa gabbuutee qabsooyti. Dhiistee piipi galuudha. Uummata burjaajeessuun hin barbaachisu. Abiyyi caalaa kan uummata burjaajeessaa jiru hayyoota keenya. Dhugaa walitti himuun itti fufaa jechuudha. Nagaan jiraadhu kanuma sheera walii godhi. Sheekka abbutaati kun.